nama tokkoon nama gaariidha biyya misraatti nama tokko khatumtuu dalagu bira ol seeneetiin yaa nama gaarii rabbinaa kadhadhu jeeni jedhe nama gaarii ta'u kiyya maaliin nabii teennaan ibiddi sin gubu sibiila ibidda keessa diimessitee harkuma keetiin ibidda keessaa baaftaa mee du'aayinaa godhii rabbii akkanatti karaamaa tanaan si kabaje sallaali du'aayinaa godhii yennaan boohee bara rakkittiin ibiddina gubuu dide gaaf tokkoon intalti takka ta akkaan bareeddu anaa dukkaana gurguru dukkaana kiyyanna dhuftee ijoolleen na jala beelee na gargaarinaan jettee bareedina siirraa jaalaltina qabdee atis waan inan fedhu naa guuti anis waan ati feetu siif hin guutaa jennaaniin na biraa deemtee lamadana deebitee naan jettee yoo ati fedhiitii naa guutte malee jee jalaa didee sadaffaan deebitee waan ati naan jette san rakkoo itti na geesse ijoolleen na jala beelaaf dhumu jirti kootu rakkoo san na baasii naan jettee mana geessee hoggaan mana geesse ijoollee beelaa na jala dhumu jira ijoollee tiyyatti waa geesseetiin sitti deebi'a naan jettee baallama naaseen ichiin haftaa jeenii baallama naqee kakachiisee booda hoggaana deebite hoggaana nu laacufu maaliif ulaa cuftaa jennaan namaan nu arka rabbiin nu arku rabbiin namaaf araarama namni badiirra yoo nama arke namaan araaramu rabbi malee namni namaan araaramu saniifuu jee gisee nu ulaa cufadhee bira gattaa'e boochee hollattee imimmaan mallaasiitirraan dhabdhab jennaan horiis fudhattee ni sayyamtee amma maaltu si garagalchee jennaaniin ujiintu waan hin takkaan hojjetini annama rabbi sodaatu rabbii jecha na dhiisi rabbii isaa jecha na dhiifte saniif hin baallama siiseena akka duniyaa tanaa fi akhirattis ibiddi sin gubnee naan jette haya jeetiin waan hin duraan kenneef sanirratti illee ide'ee fi rabbi sodaaf jecha dhiisee biraa deeme akkasittiin galgala hoggaan galee rafu manaamaan dullattii takka tafaaya mataarra kaatee deemtu ta akkaan bareeddu argee ati eenyu jee gaafannaan ani haadha mixiyyoo guyyaa kana ati rabbi sodaaf jecha dhiiftee sani naan jettee isin shanyiitami yennaan nuti shanyii rasuulaati naan jettee jazaa kee rabbi nurraa haa kafalu duniyaa fi akhiratti illee ibiddi sin gubuu naan jettee biraa deemte ganama hoggaan gabbee harka kiyya ibidda keessa kaayee laalu ibiddi na gubuu didde waarjuu allaa ta'aduu alayya fil aakhira akhiratti illee akka isin nan gubneen kajeela an barakkitti ibiddi na gubuu didde akkasi malee waa gaarummin